Maaliif fattee kaftee? Maaliif akka Wayi dhufte kunoo. Kotti meeshaan na bira taa'e. Ni jirta? Wayi mangisteeti. Akkami? Nagaa Fayyaa. jirta? Hedduu si yaadee bar. Wallaahi inni akkasumatti si yaade. Wayi wayi si dhabuu danda'a seeteen. Takka si dhabuu danda'a dhugaa. Bar guyyaa kana aduun dhiiteen bariitu osoo si nagarre tana dhiitee naan bariitu bar yaada seeteen. Tana keessa jirtu taasa? Tana keessa jirtu taasa? Akkasuma jirta atis. Ani akkasuma jira. Dhugaa hedduu hedduu takka. Wallaan nama kee kana takka jaaladhee hin beeku. Hafuurri na qoqqoxama. Wayi maali? Laal onneen tiyya laakkiseen si gartuu akkana itti laakkana. Akkana na dhoo'u deemti yoo. Wallaahi ani illee akkasuma. Jaalateetiin bara akkaan ta'u dhabeetiin dachii tanarra deemuu hunda dhabe gisee reefu tan si bilbiluu irraa kaasee dachii tun akkaan naan deemte lakkatti. Anfaan ati akkas hin deemne annaan gora galuu deemti. Way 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 way. Sirraa Amma hin ta'a ta'u. amma ta'a amma ta'a amma ta'a Hin ta'a. amma ta'a. Ni jirta gaa. Inumaan jira nu jirtaati. Fayyaa kun. Fayyuma keetii. Ni hin jiru. Hedduu takkaan dadhabee. Karaa dheeraa dheeraa kanaan deema. Ajaa'iba. Uuy hedduu takka wallaahi na dabbara miilaan Meelaan. deemuun kun ni beekta. Coqorsa maal isa siyaatichise mee akka laal coqorsa kana. Uu iddoo seenaa ajaa'iba. Bar coqorsa kana jechuun ati. Oromiyaa tana keessaa bar. As qofatti argama bar. As qofatti argama wallaahi hedduu takka. Iddoo bashannanaa ajaa'iba. Haa. Har'a guyyaa guutuu na biraa deemtaa wajjuma oolla. Anu bira oltaami. Ee. Asuma gaa har'aan tana. Haa. Ati numa jirtaami. Fayyuma qabdaa? Fayyaan qaba bareedaa. Way hedduun si yaadee way hedduun si yaadee bar. Wallaahi inni hedduu takkaan si yaade. Haa. Abo, Haa laa wassaalan. abo mana si goota. Haa tana haa tareen sin joosan. Tammee, Hunoo bar tana firin taree akka buujaa dhusani. ati nu baalamtee isaafillee baalamtee obbole. Ati maal goota? Maal godhu? Haa. Mucaan si baalamte tana. Tana haa tanaa baalamte. Wayi Isi- siifillee tana hanga Naafillee baalamtee obboleessa kiyya. Kottaa kottaa. Akkana na gootee maalin ta'a? Taa'e kottu. Reefuun tanaati shurrubbeedha naan jettee Kottaa maal as Maal gootan? si biraa goota? Wayi Hai. ajaa'iba. Tarii addaati. Ee tana tana haa tana haa ijoosan. Duuba innilleen tana haa tanuma naa tanatti hin bilbilee. Onnee la seentee jeetanii akkasitti dubbatu san tana haa. Tana haa. Shurrubbee kiyya fittiin si qaqqabanaan jettee. Kottu yaa shurrubbee. Simtaan. Akkas naan jettee obboleena yaamtee ammallee jara kan gubbaa yaamte. Edaa teenan jaalattu jaalala sabaan na jaalattu jirta. Sin jaalladha. Waliin dha'uu deemti gartee. Ati garuu kana nu goote. Wayi bee. Maal akka nama godhuudha? Nama guutuu kana Garuu ana kana gootee mi? Eh? Hai. Ana akka Amma salphiftee mi? kottaa taa'a. Ana akka salphiftee mi? Aboo ija. Wallaahi Kana irraa if garre. Jaalalti sabaa tana qabdi gaa. Sila akkana dhiitee gara galche. Irraa gara lafa tana dhaanii. Laal ati laal. Abbuma siitii wali kabajaa guddaa qabna malee sila an akkatti dhiitee gara galche. Dis dis madis. Sirraa wal garree. Sirraa wal garree wal garree. Sumarra taatu ijaabi. Eh dhabi ammaati ijaarsa numaa harkattu. Eh idmi harkattu waa'ee nu goosifattu. Waa irraan tan numaan qaanyee. Irraan tan akkana ta'eetiin jechuun akka qaanyeeme dila kana guutuun qaanyeeme. Arrarraa eegalee nama takkaa hojii jiraachuun qaba. Nama dila kana janajjanuun maal naa gooti? Onnaan tiyya takka waan taateef nama lama baadhachuu hin dandeessu. Nama takka qofa fuuti. Saniifuu arrarraa eegalee nama takka bichaa jaalachuun qaba. Maal naa godha? Kaan jira ganee, kaan jira jira. Ilmoo namaatti taphachuunis hara rabbiitti illee hedduu hedduu takka na gaafachiise jechuudha. Dilii nama baasee jechuudha. Ilmoo nama baasee jechuudha. Dilii. Way arranumaa hin qaanye. Hedduu hedduu takka hin qaanye wallaahi. Uuy. Way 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 way. Maalaa irra jiru kan rabbi illee hin jaalatu. Eega rabbiti garuu namni illee hin jaalatu. Waan ta'eef hedduu hedduu takka qaanyeetiin ture. Garuu itti dhiise arra booda nama takka bichaa jaalachuu hin qabu. Wallaahi wallaahi hedduu takka. Nama takka heerumee yoo hojii jiraadhe irra naaf wayya. Ilmoo namaallee dilii godhemma. Akka kiyya kana garuu ta'uun hin barbaachisu. Chaanala keenya boonsaa fi subscribe, like, share godhaa.